galata qabna waaqayyoof galata qabna galata qabna waaqayyoof galata qabna galata qabanneerra si waaqessuuf dhufnee jirra galata qabanneerra si waaqessuuf dhufnee jirra galata qabna waaqayyoof galata qabna galata qabna waaqayyoof galata qabna wayne yesus ko si'a galata hello obboleewwan kiyya jirtu fayyaa nagaa keessanii ani isinii jira galanni waaqayyoo isa guddaa lafaa ta'u baga jiraattanii nagaa keessanii jirtu ani jira galata waaqayyoo galateeffadha waaqayyo fulfinni guddaan haa ta'u waaqayyo naa galateeffadha nan galateeffadhaa beedibo na fayyee kanaaf hin kolfaa jira beeti nagarree gudi ameen baga jiraattanii sidii fayyee dhufe baga jiraattanii galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u akkam jirtu naga fayyaa keessanii mijjira galata waaqayyoo koosi jiraata dhugaa waaqayyoo na fayyaa kanatti natti babbareede ilaala footaa sanaa edeen farra qalladuu na fayyee bira ulfinni waaqayyoodhaaf haa ta'u na fayyee baanarraa buuse waaqayyooni maqaa waaqayyoo haa kabajamu isa dura baga jiraattanii ani nagaa kooti baga har'a geessan isinis galanni waaqayyoof haa ta'u erga gaafa kaleessa malee dheengaddaati fayyaa hin jira enga dalgala nagaa rafee bulee dalgala xiqqoo tokko na dhukkubde dhimma keeti jedhanii dhiise dhugaa waaqaa baay'een gammadee maaliif abidda balaa hedduu narraa bu'e waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u maqaan isaa ulfaatu kanaafuu gammadee isinitti himachuu dhufee jira waanan fayyeef jechuudha isinis baga jiraatan baga har'a geessanii obboleewwan kiyya warreen qoricha adda addaa naa himaa turtan jirtu waaqayyo sinaa eebbisu eebbifama asmarraan immoo uffata isinitti agarsiifachuu dhufee uffata biyya alaatti fidee yoon uffadhe takkaan uffadhe argite dhonka dhuunfatiini seexanni sagantaa naa qopheessitee biyyootti dabaltee otoo uffatiin isin jedhe dhugaa waaqayyoon uffanne akka fidee dhufetti jira surree wajjin jiraachuudha shurraabii kan ammoo shurraabii isa hin beektu sin waashiin bareeddu shurraabii turaa sana waashiin bareeddu hin beektu sin beebii kiyyammoo sinitti agarsiisu amma kanaafuu otoon kan hin ta'in uffatiin uffata kiyya agartanii otoo sinitti illee agarsiifatiin sin jalaa badee oolee jechuudha waa sinitti agarsiisa booda akkana nan rabsine ishee uffata kiyya sinitti agarsiifachuu ga'e malee waan biraa miti uffata kiyya sinitti agarsiifatte uffata kiyya otoo sinitti agarsiifatiin seetanii na nyaattee oolte jechuudha yaa sagantaa inuma qopheessite anumaan taane galanni waaqayyoof haa ta'u uffata kiyya argitan ishin bareeddu achiin fidee dhufe jechuudha dhugaa arbachuuf guyyaa tokkitti otoo uffatiin indoo akka cirraan kaleessa waan bira barbaaduuttan shaanxaa keessaa argeessiniin jedha fadheen beeku takka otoon kanallee uffatti seetanii na nyaattee oolte anuma kana laala argitanii wayinii haadha Maqaa waaqayyoo haa kabajamu ofirra isinitti baafachuu dhufe isinii fayyeen jira galanni waaqayyoo isa guddaadhaaf haa ta'u naan fayyee wanni fayyina caalummoo hin jiru kanaaf hin kokkolfii gammada maaliifi maallaqa miti waan biraa miti kan waan namaa godhu waaqayyoodha waaqayyo maqaan isaa ulfaatu isinis naa kadhattaniitu warri akkuma amantaa keessatti akkuma isin hin jedhee engadda ciiseen viidiyoo xiqqishee tokko waraabee sayyuu bakka furma isinitti baafadhaaf waan hin dhabameef jedheen dhufe jechuudha kanaafuu akkuma isin hin jedhee afur isinitti baafachuufan gaafsan viidiyoo waraabee xiqqeessee xiqqishee tokko waraabee maaliif bakka hin jiru lafa hin jiru yoo waaqayyo namatti matan ba'an namaallee namarraa waasinii gala miti waallee nama dhoksuun gaarii miti nama cannaquun sirrii miti garuu yoo waa namatti matan waaqayyo ba'aa namarraa buusaa nama gadi waaqa gaditti namni illee nama gargaara waaqayyoonni waaqarra jiru sana eebbisu eebbifamaa obboleewwan kiyya baay'ee warri
Ani illee waggaa meeqatti rakkadhaa jira. Ani illee akkanatti na dhukkubee ani illee akkasin ta'e yaaddeen waaqayyo jira. Abshir jettanii mala adda addaa naa himtan jirtu. Galanni keessan guddaadha. Galanni keessan guddaadha. Guddaa naa galatoomaa isiniin jedha. Dhugaa waaqayyooti. Oh source. Oh. Naguma. Kanaafuu waaqayyoon isinaa eebbisu eebbifama obboleewwan kiyya qoricha hedduu naa himtanii turtanii soorsaan naa dawwale kanaafini waaqayyoomti isinaa eebbisu isinan jaalladha dhugaa waaqayyo gaditti fayyeera maaliifi yaa qorichaan inni goggoradhe waan isin jettan hundumaa sirriidha fudhadheera yaa gubaan beektu nama guba enna waaqayyo fulfinni guddaan haa ta'u dhimee keessan illee naaf haa dheeratu naa jiraadhaan illee isinii fayyeen jira. Galanni waaqayyoof haa ta'u ta'us akka duraatti na dhukkubaa jira isiniin hin jedhu fayyeen jira jechuun hin danda'a maaliif omaan jedhu ciisaan jiru waaqayyoof haa galatu sosocho'aan jira waaqayyoon waaqarra isinaa eebbisu eebbifamaa amma kana na jaallattu godhee yaanne yaa immoo sodaachaan kana godhee gaafa sana sodaachaan waraabee viidiyoo sana tariimmoo waanaan jettudha tariimmoo naa arrabsudha tariimmoo akkas jedhudha jecha. Jechaan dhugaa waaqayyoo ta'uun immoo yeroo nani saatii sanatti ciisee tan jira malee waaqayyoof haa galatu yeroon taa'uu dadhaboo yeroon ciisuu dadhaboo yeroon jilbeeffadhee sitiin jee jilbeeffadhee tan jilbaan ciisaa firaashirroon ciisu muna guba maal akka ta'e wallaale lafa liishoorran jilbeeffadhee ciisaa sitiin jedhe dhugaa garaan akka hin ciifne daa'imni nakee irraa agartanii egaa waaqayyo barbaraan oolchaadha. Seexan illee sagantaa qopheessitee ani illee isinii fayyeen jira isinii dhufeen jira walitti deebinee jirra kanaafuu an obboleetti keessan na jajjabeessaa na wajjiniin ta'a akkuma isinitti toletti na jaalladha akkuma isinitti toletti ani garuu akka ofii kootti waan baay'een arge waan ta'eef akka ofii kootti isin jaalladha lammanni immoo waallee sassaatu bunan dhiisa waalleen sassatu lammata waalleen sassatu sammuu keessatti gashee wajji waan tokko inni dhiphattu kun nagaa hin jedhu maaliif beektu dhiifama sagalee alaa galaaru qorqorroo hin ta'e shokoskaar goodaadha hin sassatu amma xiqqootta lubbuu koo dhabee oole waa hedduutu natti baay'ate dhukkubii hedduun natti baay'ate yoon akkana isiniin jedhu waan irraa fuula xaawwadhee bareedee si fuuldura taa'ee bichaa kana ilaalinaa dhugaa waaqayyoo isiniin jedha na gubaa kiyaana nyaataa kiyaana ciniinaa gadi bahee ani dhugaa waaqayyo isinitti muudhaaf kiristaanillee abdiin kutattu jennaa miti yeroo baay'ee qubna gara isinitti muudhaaf ani jechuudha dhugaa isiniin jedha bara dhumaatii santu naga qabesse yookaan bara dhufaatii gooftaa yesuustu naga qabesse isinii galee barichan naga qabesse maalanoo ganaa dadee toora beeku guyyaan illee himatee dhufu miti garuu barichan naga qabesse dhugaa waaqayyooti baay'een cinqame lubbuu koo dhiphatee boqonnaan dhabee uumaan nyaadhoo maan dhuguu mana yaalaa nan deemamaa furmaata naaf hin qabu homaa naa gochuu didee jechuudha mana yaalaa zim jedhee osoo hin taane akkuma isinuu jettan immoo pirishiniin ta'ii waaqayyo fayyisaadhaa waldaa araaraa deemii waldaa bayyesuusimii deemii waldaa Israa'el daansaa deemii gastaa hosii galii waaqayyoomti isinaa eebbisu warra naan jettan jirtu eebbifamaa anumaa isiniin jedhu waaqayyo isinaa eebbisu mana koo dhuftanii isin keessummeessee amma isin garaa koo ciibsitan garaa keessan ciibsuu waan hin dandeenyeef hunda keessanuu namni sobduudha umaa aniyyuu sobduudha umaatti namaaf godhuu waan hin dandeenyeef waaqayyo waaqarra waa isinii haa godhu yaada gaarii koomentii dhibbaa wayii dubbise dhugaa isiniin jira yaada gaarii naaf laattanii irftiin argadhee waaqayyo isin haa eebbisu naa jiraadha an kana isiniin jedha an immoo fayyeera isinii dhufeera waaqayyoof galanni guddaa naa ta'u amma xiqqoo afaan isaarra bichaan na dhukkuba malee homaan taane fayyeen jira opereeshinii ta'uu immoo amma deessee otoo hin dahin hin ta'u naan jedhanii didanii osoo hin dahin hin ta'u naan jedhanii didanii jechuudha maaliif daa'imaaf gaarii mitanii na didanii isatti immoo otoo san gayinu jechuudha otoo gana da'umsa hin gayinu waaqayyo isaasittuu narraa hamaa kananidha
isinillee miti namni isin jibbitan illee hoo jiraate xilaata keessan wanti kun hin gahi dhugaa waaqayyo isinin jira xilaata keessan hin dhukkubsatini sinin jaalladhaa baay'ee naaf eebbifamaa akkanatti qerqer sinin jedhee har'a immoo akkana isinii fakkaadhe maaliif ree fayya qabanni fayyina caalu hin jiru yoo fayyaa qabaattas isinitti tola buleewwan kiyya birrinumaa warqiin somaa miti dhugaa waaqayyo wanni babbareedan humaa miti fayyaadha waan hundumaa kan caalu fayyaa sinin dhoowwatii waaqayyo asini fayyan jiran haa jiraadhaa viidiyoo biraa walitti deebinaa barbaadan immoo viidiyoo babbareecha akkasiin hojjedhu barbaadan staatii bareeddu shinaa babbarreessa baay'ee isin jaalladha dhimee keessa naaf haadheeratu naa jiraadhaa seexanni isin biraa na fuutee oolte waaqayyo immoo isin biratti na deebisee jira ulfinni isaaf haa ta'u erga torban darbee ta'an viidiyoo irratti deebi'ee jechuudha eeggadda immoo yaa kaleessa immoo argitaniitu yaada tola dhaqquun jara sana naasisuu dhaqee jarsun naa ta'u danna akkas isin jira waaqayyo koos na eebbisu homaan jedhu mitiire seexanni immoo sobduudha mitiire yoomiyyuu homaa nama hin gootu sobduudha beebiin kiyyallee ganaadha wanni sirriitti na boochise bu'uura akka ta'e beektu anillee cubbuun gola birratti baay'ate cubboo hojjedhee erga na ladheellee wanna gaarummaa hin qabnu mitiire yoon du'e homaa miti dhalli koo too homaan argeetoo ifan argeetoo biyya lafaa kan irratti dhufiin akkamitti anaa wajjin na keessatti duuti kan jedhu tu gaafinatti ta'e dhugaa waaqayyo sin jedha namni illee abdiin kutatu numa kadhannaa kadhataa miti isa dhumaa abdiin kutadhe ani soorsaadhaan isiniin jedha dhugaa waaqayyooti kophaa jirra miti warri kiyyas namni sin argu soorsa ana nafanni siitiin ajjeesiitii zim jedhi gubii kanarra hin jedhe maaliif naan jedha waan cubbuun ta'us abdii kutadhe dhaka waan cubbuu isatti ta'us natti fakkaanne cubbuunis immoo ammuma dhumataaraan se'e lafarratti ammoo dhumeen se'e maaliif ina fenatti fakkaatani boodaa sun ni gaara maal akka ta'e dhugaa waaqayyo isiniin jedha naa galu dide baay'ee ni badhe yoo ciiftanii boqottanii dhukkubsattan illee beessa yoo teessan illee beessa intaa honceesu na baddu danda'ee na waraana na dhahata na guba na cidii na kiyaaraa ammoo jira ta'e waan sin garramu immoo barbaadan naan jedha mooda siidhaan afaan isaarra xaragee na laalaa homaan argu jechuudharra bishaan matillee abdinatti ta'e bee bishaan ara waaqayyo guddaadha kanarraan kan ka'een bakka soorsaadha na ajjeesin jedheen dhugaa waaqayyo isiniin jedha kiristoosii du'uma barbaade yoon harka koona fudhe dandee waa yaabbadhe fin ajjeesu miti isa dhumaa jechuudha finyoon jira finyoodhaan na ajjeesiiti umtuu sin argu waaqni cubbuu dhalee sitti lakkaa'u maatiin kiyya sin argan dhukkubsattee duute jedhin jedheen maaliif kana jette naan jedha ofii kee of ajjeesuu dadhabdee maa cubbuu namatti fidda naan hin jedhiina maaliif naan jedha abidda harkaan qabattanii abiddi too sin gubaa jiru garatti boqonnaa argattanii qabdan taanaan waa baay'ee si yaachifti lubbuun keessan maaliif lubbuun koo na kee bahee foon koo biyyootti gad dabalamuu naa wayya sa'aatii sanatti kanatti cincee gubachuu koorra torban tokko too walirraan citiin kana dabarsee yaa'u torban darbaadha torban jimaata darbeeti har'a yoo hojjetureedha egaa waaqayyoof galanni haa ta'u har'a gaheera isinillee hamaan isiniin qaqqabin anumaa isiniin hin jedhu hamaan isinirra hin gahin adaraa waan isiniin jedhu keessaa immoo ijoolleen Dubaayii jirtan iddoo barbaadan jiraadha dhagaarra hin taa'inaa dhagaarra yookaan immoo barandaa jaraarra teessanii yuunifoormii keenya sila haphii uffannee teenya miti barandaa isaaniirra teessanillee daa'ima isaanii hin eegina amma baasiin dhufutti adaraa dhaabbadhaa qabbana miila keessaniin dhaabadhaa kan na nyaate dhagaa ho'aadha ani innaa sana akkanatti naan gallee dhagaadhumarra hin ta'a dhagaadhuma aduu kee taa'aa oola dhaqeen dhagichumarra taa'aa na guba yeroo sana jechuun akkanatti naan galle malee kanaaf doktoroonni illee kan naan jedhan kana adaraa waaqayyo akkanamma bareedee taa'ee si wajjin haasa'u otoo hin taane jilbeeffadhee boo'een sitti maadha kaayyoon koo ture waa'ee dhagaa sanarra hin taa'inaa jedhe miidhama hedduu qaba obboleewwan kiyya har'a bichaan laalina waan baay'ee nama eeggata waaqayyoodha kan nama eegu garuu hamaa baay'ee nama eeggata har'a na fayyaa qabdan akka barbaadan hin ta'inaan siniin jedha of eeggadhaa ofiif yaada adara lubbuu keessan hin dabarsinaa amma xiqqootti lubbuu koo dhabee oole waaqayyo sun haa eebbisu sinan jaalladha nagaan naaf tura sinii bareede mitiire nanaa jiraadha viidiyoo kan biraatti walitti deebina ishee waaqayyo koo sin haa eebbisu nan taazabina sintan boqodhe
haati kiyyalleen dhageenya toon du'e amma irrattillee haati koon dhageenya toon du'e iyyuu maaliif neetworkiin dakka keenyaan hojjetu hin beektu shawalixaan hojjetu jalqaban immoo qaban gidduutti illee gadhiisanii fi turanii du'a kiyyallee haati kiyyaa dhuftee irra dhaabbattu ture ammanumatti salphadhee sareen nyaattee oolte isintu na dhaga'e iddoo hin jiruuf waan kee jiru dhugaa waaqayyooti silkiin nama kamiyyuu hojjetu nama keenya sinii ooleera isinillee hamaarraa oolaa I love it.